أشهدتهم خلق السماوات والأرض ولا خلق أنفسهم وما كنت متخذ المضلين عضدا. Darsiin 14ffa'aa dhibba boodaan aayaata 51 irraa kaatee ilaa aayaata 74 deemti. Suuratul Kahfi. يقول الله بكيو شدا ومن يؤسن جاني فما بيخا خابوي. يقول الله عز وجل ربي كجو. ديدمي لا. درسين ديدمي أفرفا دببود أن آيات 51 إلى آيات 74 سورة الكهف ديدمي. يقول الله عز وجل ربك ما أشهدتهم جتشوبا ما أشهدتهم جتشوبا إبليسي في إلمان إبليس كان برم فن جزء ما تربم سميدة برم فن جزء ما ساني لنا برنجرني وما كنت أنا وأنتاني متخذ المضلين جتشو أمة جلا خنا عضد إرّ قرتان تاني غرغر سب يعني شياطين وقيل الكفار جتشو ما أشهدتهم جتشو نسانين مرياني يكسيد نتابا ما أي ما أشاورهم في خلق السماوات والأرض ولا خلق أنفسهم بل خلقتهم على ما أردت. ما أشهدتهم جتشو إبليسي في إيمان إبليسين مرياني تقاو إسان برم فني جزء ما تربن سميدتشي جزء ما لبوساني وما كنت أنا وأنتاني أمة جلاهنا هم نغلتان تاني أفريقي يعني نومي يدونم تكون غرغر فتي. ويوم يقول نادوا شركائي الذين زعمتم فدعوهم فلم يستجيبوا لهم وجعلنا بينهم موبقا. يقول تعالى ربك ويوم يقول ويانا قاتل ربين جهود فامي أوديسي نادوا شركائي أجان كافروني شريكا كي يسمي ياما الذين زعمتم شريك ربي كي يتنسمي ياما دوبني ياما فلم يستجيبوا لهم جلان واتا وجعلنا بينهم قبرا قبرا ما إدو تيغون موبقا هلاك غوني إيسا وندر مچو هلاك نعمني بس فلم يستجيبوا لهم جلاوات دندني وجعلنا بينهم جچونگا مؤمن توتا كافر إدو تجار غوني نجن قبرا قبرا ما إدو تلي هلاك غوني جن واد من أهل ودم. ويوم يقولوا ما أودي ستكاه ما دبان قيان رب العالمين أنجؤون نفامي أوديس للكفار كافرا مالجا هاي مي شريكا كي يسوياما خنقا فدري دنيا شريك ربي جتنسن هاي مي ياما أجا نعمن دوبا جلائسا واتر وجعلنا قون بينهم مؤمنا كافر إدوني جنة قبرا قبرا ما كافرا إدو قون هلاك قون نمو أدل مجرون بالدليل. ورأى المجرمون النار فظنوا أنهم واقعوها ولم يجدوا عنها مصرفا. ورأى المجرمون النار كافرا ونبدار كجرات آخرت فظنوا نهبة أنهم مواقعوها نتسن سن سن نوبة. Walam yajiduu annaa masrifaa, bakkatti irraa maqan hin arkan jechuudha. ورأى المجرمون النار، كافروون ibidda aakhiraa ijaan arkuu jiraatan. فظنوا، duuba ni hubatan, nu ibidda kana seenne jechuudha hubatan. ولم يجدوا عنها مصرفا jechuudha. Bakkatti dheeysan hin arkatan, marseenii jira. Bakkatti bahaniif jira. Aya. ولقد صرفنا في هذا القرآن للناس من كل كل مثل وكان الإنسان أكثر شيء جدلا. يقول تعالى، ربي كجو: والله فتو خد قد صرفنا، بينسنه، أديسنه، في هذا القرآن kana keessa addeessine bayyansine، للناس أمة، من كل مثل، كل waan gorsaa maqmaqsatee hu addeessine jechuudha. Rabbiin akka ju والله قد صرفنا jaa addeessine, babayyansine, gargar baafne, qur'aana kana keessa biyyaa gargar baafne, kulli waan maqmaqsaa gorsatee hu gargar baafne jechuudha. وكان الإنسان، دوبا جنس waan kaafira tahee أكثر شيء irra hedduu hujii dalagaa isaarraa جدلا moromaa ta'e jechuudha. وكان الإنسان، دوبا جنس waan kaafira tahee أكثر شيء من أعمالهم jechuudha. Irra hedduu dalagaa isaaniirraa moromaadha tahee jechuudha. وما منع الناس أن يؤمنوا إذ جاءهم الهدى ويستغفروا ربهم إلا أن تأتيهم سنة الأولين أو يأتيهم العذاب قبلا jechuudha. يقول تعالى، ربي كجو: وما منع الناس jechuudha. Maaltu banii aadam dhorke؟ أن يؤمنوا، قرآن محمد amanuu maaltu dhorke؟ وما منع الناس gaari ilma namaa waan dhorkine bar، أن يؤمنوا، قرآن محمد amanuun dhorkine، إذ جاءهم الهدى، yoggu quraannitti dhufe، ويستغفروا ربهم، rabbi isaanii araarama kadhatuun dhorkine، إلا أن تأتيهم سنة الأولين، la karaan rabbii ka akka warra dabre haanu dhufuuhi malee, takkaahuu adaabni kana fuulduraan haanu dhufuuhi malee, la akka warra dur godhe haanu godhuuhi, takkaahuu adaaba ka ijaan agarru kana fuula duraan haanu dhufuuhi malee, wanni biraa amantiin dhorkine. Nama dhiba fakkaataa naman dhibu immoo. وما منع الناس، كافر مكة kanan dhorkine، rabbi rasuuli amanuun dhorkine، qur'aanattillee amanuun dhorkine، rabbi isaanii araarama kadhatullee dhorkine، إلا أن تأتيهم، isaanii dhufuu eeguu malee, karaan akka warra dabre, takkaa'uu adaabni fuulduraan isaanii dhufuu malee. Haa agarru, ogguma waa agarre amanna. Duuba maal jedha? وما نرسل المرسلين إلا مبشرين ومنذرين ويجادل الذين كفروا بالباطل ليدحضوا به الحق واتخذوا آياتي وما أنذروا هزوا. Akkana jedha. وما نرسل المرسلين، nu ergoowwan illee waan erginu takka maatii mudaarinni haqa rabbii keessa siyyaani jechuudha. وما نرسل المرسلين، durii ammaahu ergaa waan erginu، إلا مبشرين، mu'mintoota jannataan gammachiisoo tahaa malee, kaafira ibiddaan sodaachisoo tahaa malee. ويجادل الذين كفروا، kaafirri ammoo ni moroma، بالباطل، hin jirre shirkiidhaani moroman. Liyudhiduu bihi alhaqqa, shirkii tana haqan laaquudhaaf jecha jecha. Akkasii bar. Haaya huna. Wamaa nursilu almursaliina jechu. Ergoowwan illee wamaa nursilu almursaliina, ergoowwan hin erginu aaduma teenyaahu mu'mintoota jannataan gammachiisoo tahaa malee, wa munziriina, kaafira azaabaan sodaachisoo tahaa malee. Wa yujaadiluu, kaafirri kuni shirkiidhaan immoo gaatole moromaa godha, akka shirkii kana immoo toohidan laaquuf jecha jecha. Aaya laal kun. Wattakhadhuu aayaatii, aayaata kiyya akka godhataniif malee jecha. Mee eeysaan jira jecha. Wayujaadilu alladhiina kafaruu, warri Rabbi harka darbe ni moromaa bar, shirkiidhaani moromaa bar, shirkii baaxilan laaquudhaaf jecha. Wattakhadhuu aayaatii wamaa unziruu huzuwa jecha. Wattakhadhuu ni godhatan, Qur'aana kiyya ni godhatan, azaaba sodaachifamaniin kanallee ni godhatan, huzuwaa, qishnaadha godhatanii jechuudha. Akkasii ja'a, akkasii jechuudha. Wattakhadhuu jechu, wajaadaluu jechu. Wayujaadilu alladhiina kafaruu, kaafirrin ni moroma, shirkii tanaa ni moroma, shirkii baaxilin laaquudhaaf laal. Wanni abbootiin teenya dur irra xiri as dhufte akkami shirki jettan jedha. Wanni abbootiin teenya dur dalagaa dhufte akkami shirki jettan jedha. Qur'aan wamaa unziruunis ammoo Qur'aana ni ta'a. Wamaa unziru, azaaba sodaachifamaniin kanaas ni godhatan. Huzuwaa, qishnaa godhatan. Baaxil godhatan jechuudha. Aaya. ومن أظلم ممن ذكر بآيات ربه فأعرض عنها ونسي ما قدمت يداه إنا جعلنا على قلوبهم أكنة أن يفقهوه وفي آذانهم وقرا وإن تدعهم إلى الهدى فلن يهتدوا إذا أبدا. يقول أماس ربي كجو ومن أظلم أن تر كافرا ممن ذكر نما قرآنا غرفمي فأعرض عنها دقيو دبر غرغل نما غلغلا نما قرآنا تمهمت وانما قامو قلبي سا guute malee quraana kan hin dhageenye. ومن أظلم أن تر كافرا أن تر جلا نما غلغلا نما قرآنا غرفمي فأعرض عنها إرى غرغل ونسي إرى فتر ما قدم يداه وان ذات سادة برسته غالبين حركي وادلقام جاء ربي غالبين harkumaani waa dalaganiifi ja'a malee wanni harkan ta'in ta dalaganiif ni jira. Wanasi'a duuba irraa garagalee ka irraanfate waan zaatti isaa daladde shirkii. Innaa ja'alnaa qalbii isaanii irra goone, warra quraanan dhageenya kana qalbii isaanii irra tagoggii goone. An yafqahuuhu ma'anaa quraanaa kana fahamurra waan yaddaasaa haqiiqaa isaa laala. Qur'aana kana maa buusee haqiiqaa isaa akkam se'e hoggayyuu kanuma atummaan yookaa itti idaate atummaan yookaa waarraa irrifte kanuma rabbitti godhe jechuudha. ومن أظلم أن ترى كافرا hin jiru jechuudha. Eenyu irra kaafira nama qur'aanaan gorfamee qur'aana ofirraa dhiiserra waan dalagatee dabarse irraanfaterra namni kaafiraa hin jiru jechuudha. Innaa ja'alnaa qalbii warra qur'aana didee kanarra goone an qur'aana kana fahamuurraa hagoogbii irra goone gurra isaanii keessatti illee duudummaa goone. وإن تدعوهم yoo yaamte Muhammadoo gara amantii gara qaceelloo falan yahtaduu hin qajeelan. Idan eega Rabbiin gonfee booda abadan inuma. Rabbiin si gonfee wanni ja'an tuni sirrii mitii yoo si seente. Yaqiinaa yoo sin seenne akkumatti jirtu kanaarra si jabala. Rabbi nun gonfini. وربك لغفور ذو رحمة لو يؤاخذهم بما كسبوا لعجل لهم العذاب بل لهم موعد لن يجدوا من دونه موئلا. أجابة. وربك الغفور محمد رب كريم فما قنانا أبانا ما تلو إدو بيا قبيمو بدي بليسا دلقني جاكا قطعة دنيا تدور رافته لعجل لهم العذاب عذاب آخرة سن دنيا تتفيد بل مال دنيا تتفيد آمي لهم موعد بلما جرافي لن يجدوا خنين أقر من دونه بلما سني أست موئلا بقت مقني مهربا بقت ليس جدوبا. وربك ربك يا محمد وربك الغفور ربك يا مودي فمغونا أبا أبا رحمتاتي لو يؤاخذهم كالكي خنا كافر خنا دو قبي بدي بليسا دلغني جچ دو دنيا قبي لا جل لهم العذاب ما يرجر سابقا بل امو ما جرجر سامتي بل ما جرات كتاب ثانيتي عذاب ثانيتي لن يجدوا هيا لن يجدوا دوبا أركان من دونه بل ما سني أستي مو إلى بكت درامقا بكت مئكتن ملجأ جاب مجاهدين الأمو مهرزا بكت تيفا نتهابا. وتلك القرى أهلكناهم لما ظلموا وجعلنا لمهلكهم موعدا. جاء ربي وربك غاري وتلك القرى خونو غندنسي أوديسان ونسان أهلكناهم أهلي سيفن لما ظلموا أقوكم في نمين أنفن وجعلنا غوني لمهلكهم دمسانيتي فمو بلما غوني أكنمتي مي بلما درتن أجيب نجيشوبا. وتلك القرى هنو غندنسي أوديسان ونسم محمدو غند عادي ثمود فا مديني قومي لوط فا أهلكناهم إسام في النبر جيشو لما ظلموا أبوهم تنكفر شركي نفمينا وجعلنا لمهلكهم دمسانيتي في بلما غوني بلما درت تنجر جرجر وقتا معلوما لم تعدوا فإن وإذا قال موسى لفتاه لا أبرح حتى أبلغ مجمع البحرين أو أمضي حقبا. أقصد بقى قصة نبي الله موسى خدر تكسين ربيتي سنتي أبغاني في سينو قابتك نبي الله موسى أقوم خانو نبي الله موسى غندساني خانو غرسو هدو علمي نبيوتا قا وهر مئويتي وهر بيانا وهر أديدا وهر نمامي أويتي أقومي أويتي مئويتي طلت خانا قرين نما جاني يا موسى سنمني سر ربيخنو مجرا جاني. فقال نبي الله موسى هنجرو جي سلامو موسى راوني برباكسو نعم هو الله جسد ربي نربيخا نمرانا من الرويان جرو فاجا أين الربيخا نما جنان أنما جي. Akkasitti duuba Rabbal Aalamiinaan dubbii sanii jecha Muusaa anaannate. Idh lam yarudda al-ilma ila Allah. Yoggu beekomsa gama Rabbiin deebisin, aboo Rabbiin narra beeka hoggu hin ji'in, Rabbiin namayyu irra beeka hoggu hin ji'in anaannate. Akkasi je'ee yaa Muusaa, nama sirra beekuu jira, gabricha tokkoon qaba ka sirra beeku je'een. Allah yaa Rabbi eega kanarra beeku jiraate akkamittiin itti dhaqa je'een. Akkasitti duuba Rabbal Aalamiinaan akka isatti dhayxu alaamaa tilmaamtaa wanni niin sii godhu kal'uuna gaatole nyaacha'aa sinqeeyfacha'aa kal'uuna irraa nyaachaa deemtanii je'een. Bakka kal'uunni sun itti baafatee kal'uuna san itti dhaabdan namni sirra beeku achi jiraa je'een. Akkasi kal'uuna ni fuudhanii kal'uuna irraa muracha'aa irraa nyaacha'aa edoonii fi yaa'an multaqaa barurruumi wal faaris bakka waldaya bahara ruumii fi faaris hoggu gayan akkasi dhagaa tokkorra khadiriin kun ciisa bira dabran. Kal'uunni eda Nabiyyallaahi Muusaan maa'ul hayaatii tokko jedhaniiti achi jira. Maa'ul hayaatii sani wudu'ate. Bishaan inni itti wudu'ate saniitu kal'uuna kanatti bubu'e. Kal'uuna irra bubuunaan kal'uunni maan fayyin, fayyinaan baaruma keessa seenee. Akkasitti duuba ogguunii fi bakka san dabran Muusaan hoddu beelaawe Yuusha bin Nuuniin akka je'een aboo beelaawe mee kal'uuna san fidi. Abooni si himuun irraanfadhe malee kal'uunni yoggu calaqa waldaya bahara lamaanii bira oggu geenye oggu na duraa baafatee bahara seene je'e. Aboo dhaalika maa kunnaa nabghi wanni nu barbaannuu suni baafatuu kal'uunaa san barbaanna nu dachaasi je'aniini gad deebi'ani. Yoggu isaan gad deebi'an akkitti kal'uunni taa'u ajaa'iba ta'e Muusaa fi Yuusha'i. Bishaanummaan kun akkanatti irraa taa'anii akkuma kunoo foddaa kanatti taa'aa. Akkasitti duuba ni arkanii irra salaamate salaamun alaykum oggu khadiriin ji'u inni hagooggatee calaqaa irra ciisa. Annaa bi ardika salaam jeen biti biyya kaafiraati eeysaa salaamtaan arra jirti arma dhufte jeen. Qaala ana Muusaa jeen. Muusaa warra banii Israa'il jeen. Hadiisni kun daliila ilmi namaa waan boru hin beekuu irratti jedhe. Huccuu keessa jiraa bar. Assalaamu alaikum jenna. Annaa bi ardika salaam ilbaanaa bar. Sa'arra eessaa salaamtaan islaamaa biyya tana dhufte jeen. Ana Muusaa jeen. Muusaa kam jennaan Muusaa warra banii Israa'il. Akkasitti duuba si jalaan deemaa na barsiisuu irrattiin si jala deemaa jeen. Aboo naa wajji deemuttillee obsan qabdu hellattu yoo obsa qabaatte haya anumaa wajji deemtaayya. Akkasitti duuba deeme gaa wajji. Qissaa isaa waan quraanni odeessuu taa'u. وإذ قال موسى جتش نبي الله موسى والمراد من الوقت حكاية القصة. قصة كل آيات قرآن سببا بيخم ملي معنى سانا مانقل. معنى سببا سا بيخون درقما بيخم. واني نكنا في الرعاسة وتكن سينا. وإذ قال موسى جتش نبي الله موسى جيمي أديس محمدو لفتاهن درس چسا يوشئ كنجي لا أبره جين ديما تهران ديمو حتى أبلغ همان جوت مجمع البحرين والجئي والدي بحر الأماني جني والدي بحر الأماني جتون ملتقى بحر الروم والفارس يعني والدي بحر الرومي في فارس الياني في إيران كنابة والدي إيران كنا في طلياني دچ مامون مبرسي او امدي ان تکا همان دبروت حقوبا گدا زمانہ جا يوم قدر اركمل بكان تديبون قبا جابا وقالت أنه موسى بن عمران بر فتنصاه يوشع بن نون بر يوشع بن نون كن النبي درجان سامو موسى جلام. Nabiyyii warra Banii Israa'iil hoddu akka darasa'a. Guddaan isaanii Nabiyyallaahi Muusaa. Isaa kitaaba qaba. Hundi isaanii kitaabuma Muusaatitti dalagan. وإذ قال موسى جچ نبي الله موسى جئمي أوديسي درس جزا يوشع المنونين كجي deemaa ta'urraan deemu jechuu bara. Deemaa ta'urraan deemu. Hammaan waggaa tole immoo waldaya bahara lamaanii hammaan gehu. Multaqaa bahri Ruumi wal Faarisi. Waldaya bahara Xayyaanii fi Iiraan jechu. O amdiya huqubaa guddaa zamanaa hammaan dabrutti deemaa ta'urraan deemu. Jechuun hammaan Balyaan binu Malkaan hammaan arkutti. Falammaa balagaa Muusaa fi ammoo Khadiriin hoggaa gayan. Falammaa balagaa Muusaa fi Yuusha'iin hoggaa gayan. Maal waldaya bahara lamaanii hoggaa gayan. Waldaya bahara lamaanii hoggaa gayan. Nasiyaa huutahuma. Kalluuna isaanii gaafachuu Muusaan irraanfate. Yuusha'iis odeysuu irraanfate. Fattakhadha kalluunni immoo karaa isaa godhate. Bahara keessatti immoo sariyyaa goggogaa. Jechuun bishaan hin yaane. Alla yoo namaa galte gaari bishaan hin yaane. Bishaan silaa walii daaman takkaahuu kalluunni kun ni liqimfama. Takka kanuma liqimfama. Akka hin liqimfamne bishaan akkuma goggogaa kanatti ta'a. Kalluunni hundi achii as mul'ata. Mogga bishaan kana keessa. Akkuma xaaxeeta akkuma fooddaa tanaa. Akkasii bar falammaa balagaa Muusaa Yuusha'iin hogga gayan. Waldaya bahara Ruumii Faaris hogga gayan. Nasiyaa kalluuna gaafatuu fi himuuf irraanfatan. Fattakhadha kalluunni karaa isaa godhate. Bahara Ruumii Faaris kana keessatti sarabaa goggogaa godhate. Sarabaa kan hin yaane laa. Aaya kan tanuma ta'a. Falammaa jaawazaa yogga dabran. Bakka itti yaa'an bira yogga dabran. Takkaa bahara bira yoggu dabran. Muusaan darasicha isaatiin akka je. Aatinaa gadaa'anaa faxara keenya nuu kanni. Takkaahuu laaqana ni jedhe. Laqad laqiinaa boo qunnamnee jirra. Imaltuu keenya kanarraa nasabaa ta'abaa beelooyne jechuudha. Falammaa jaawaza almakaana bakka Khadir jiru yogga dabran. Waldaya bahara lamaanii yogga dabran. Qaala lifataahu Muusaan darasicha Yuusha'iini jedhe. Faxara nuu kanni moo faxara keenya dhugaan qunnamnee jirra. Imaltuu teenya tanarra. Da'eeha imaltuu qaraatii barbaada yaa'anii bara. Dara soomanii ha. Nasabaa ta'abaa beela jabduu jechuudha. Beelaawan malee ilmittiis hin bahan. Dara soomanii namarraa ilmii fudhatan malees ilmii hin baran jechuudha. Qaala duuba Yuusha'iin ni jedhe, Ara'ayta idh awaynaa ila saakhra gara calaqaa balyaan irra rafuu hogga geenye, fa inni nasiitu lhuuta kalluuna si odeysuun irraanfadhe, wamaa ansaaniihu illa shayxaanu jedhe. Shayxaana malee nan irraanfachiifne. Amdiyaa huqubaa guddaa zamana ammaan dabrutti haaba. Aaya. Falammaa jaawazaa hoggaa dabran. Bakka kun waldaya bahara lamaanii hoggaa dabran. Qaala lifataa ummee faxaranuu han imaltuu tanarraa beela qunnamnee jirra. Qaala Yuusha'iin akka je ara'ayta hayya yaa Muusaw yoggaadha gara calaqaa balyaan irra ciisu sun hoggu geenye halluun abarsii himuun irraanfadhee jedhe. Aaya ilaa lubbuutii yaanna iniin irraanfadhee barja. Iniin irraanfadhe. Wamaa ansaaniihu illa shayxaanu jedha. Shayxaana malee nan irraanfachiifne. An adhkurahu isa sii himu. Wattakhadha khalluunni karaa isaa ni godhate. Bahara keessatti amankaa jechuudha. Akkasii bahar amankaa ka godhate waan ajaa'iba. Khalluunni du'aan dhinuunis ajaa'iba. Bishaan silaa yaa'u dhaabbachuunis ajaa'iba. Kalluuna liqimsuu dhabuunis ajaa'iba. Ni ajaa'iba. Haa harkan maal deemaa bar Rabbi. Haaya gochi kee duuba qaala Muusaan akka jee dhaalika baduu kalluunaa sanii bar. Maa kunnaa nabghi wani nu barbaadu. Fartaddaa if booda deebi'an deebi'uu ni jenne. Fartaddaa if booda deebi'an haasawaa ni jenne jechuudha. Maanuma Qur'aanaatii bar. Haaya hunna. Akkasii bar jechuudha. An yakuuna min qawli Yuusha ni Muusa. Haaya qaala dhaalika maa kunnaa nabghi. Wanni nu barbaannu baafatuu halluunaatii barboo. Wanni nuti barbaannu baafatuu halluunaatii bar. Fartaddaa deebi'an, if booda deebi'an, haasaawaa ni jenna. Takkaahuu deebi'uu deebi'an jechuudha. Raja'aa yaqussaani aasaarahumaa jechuudha. Haaya. Fawajadaa deebinaan harkan gabriga tokko harkan gabroota keenyarraa kan ta'e. Aataynaahu rahmatan nabiyyummaa if biraa ka kannineefi. Wa'allamnaahu min ladunnaa ilmaa if biraa ka barsiifne ilmi. Daliila aayaanni alaa anna al-khadira nabiyyun bal huwa mursalun jechu. Mee Akkasitti duuba fawajadaa Muusaa Yuusha'iin kun harkan abadan gabricha tokko Balyaan binu Malkaan kan jedhamu gabroowwan keenya irraa kan ta'e Khadarii sanii bara. Aataynaahu rahmatan min indinaa if biraa nabiyyummaa kakannineef. الرحمة في هذه الآية النبوة نبينا وعلمناه من لدنا علما برا علم لدني علم ربي براتاتي وهو الوحي قال له موسى موسى دوبني جين هل اتبعك ابو ان سجلان ديم على ان تعلمني نبرسي سورة مما علمت برموت خيرا Rushdaa qaceelloo ja'anii. Qaala lahu Muusaa Nabiyallaahi Muusaan duuba Balyaan kanaan je'e hal attabi'uka anan si jala deemaadha jechuma bar dubbiin si jalaan deemaa jechuun hal attabi'uka an si jala deemaadha alaa an tu'allimani na barsiisuu irratti mimmaa ullimta garii barmoota kee irraa rushdaa qaceelloo. Qaceelloo na barsiisuu irratti aayaanni daliilaa bar barataan barsiisaa jala deema laal. Alaa annal muta'allima tab'un lil aalimi jechuudha. Darajaaleen amma feete haa wal dhabdu ijoollee fi jaarsa ta'anii. Muusaan Khadir irraa ilmii baratuu kana keessatti daliilaa jira. Caalaan hamma feetellee barattu nama ilmii takka sirra qaburrumaa fudhata. Silaa immoo yoo darajaatiin Muusaa darajaan isaa guddo. Waan inni irra beeku gad deebi'ee irraa barate jechuudha. Ajaa'iba! Beelaawan malee, rakkatan malee, safaran malee, cinqatan malee ilmiis hin baratan. Itti dalagan malees ilmii hin baratan. Akka amma isin kaleessa taatan takka afaan namni Qaala duuba ni je'een Khadariin kun Balyaan binu Malkan ka jedhan. Innaka lan tastatii'a ma'iya sabra akkaan si arku kanatti ati naa wajji deemuu irratti obsa hin qabdu je'een. Muusaa kana ni arkaa miiree jajjabeenya isaa faxinummaa isaatiis akkaan si argu kanatti naa wajji deemuu irratti obsa ka qabdu natti hin fakkaattu je'een. Darasaanis ta obsa qabduu waa fudhata. Ta ogguu waa gaafatanii simtu jechuudha. Dheefa haalan baane. Innaka lan tastatii'a ma'iya sabra yaa boo ati bar innaka kanarraa hin jaa. Ati yaa naman akkan si arku kanatti taatii bar. Ati yaa naman naa wajji deemuu irratti obsa hin dandeessu. Mee akkamitti? Wa kayfa tasbiru alaa maa lam tuhit bihi khubra. Akkami obsita? Waan beekomsa siin hubatin ka. Waan beekomsa siin hubatiniin dalagaani. Waan ati takkaa argarteen dhagayin beekomsa siin hubatin takkaan dalagaa. Mee hay akkamitti obsu dandeessa? Naa wajji deemuu irratti obsan qabdu. Akkami obsita mee haya? Waan beekomsa siin hubatin irratti akkami obsita? Ajaa. Akka waan Muusaan je'eeni niin obsaa bar. Akkayyu irrattuu niin obsa. Haya waan ati beekomsa siin hubatin, ka takkaan arkin, ka takkaan dhagayin fa'aan dalagaa. Mee akkami obsita gaa? Jechumaa bar dubbii. Qaala duuba sanirra deebisaan Muusaa satajidunii insha Allahu yoo Rabbiin fedhe nagarta obsaa ta'uu nagarta kasin kallabne ta'uu nagarta amraa hujii keessa jechuudha. Satajidunii na arkuu jiraattaa bar yaa Hadaroo yoo Rabbal aalamiinaan fedhe obsaa ta'uu nagarta amrii keessa akkasin kallabne ta'uu nagarta. Alla mi'aama quraana ma'anaa quraana Rabbii jechuudha. Obsaa ta'uu nagarta waan Rabbiin fedherra. Amrii keessa akkasin kallabne ta'uu nagarta jechuudha. Qad alzamtu nafsi xaa'ataka jechuudha. Qaalii tee godhuu lubbuu tiyya qabsiise jedha. Qaala duuba Khadir akka jee fa in ittabaatanii yoo na jala deemte nan gaafatin waa takka nan gaafatin hammaan ani fiirraa si odeessutti zikraa odeessuu yaala. Yoo na jala deemte dhageessa yoo na jala deemte waa takka nan gaafatin takkaahuu waa takka irraahuu nan gaafatin hattaa uhditha laka minhu dhikra hammaan ani irraa si odeessutti odeessuu. Obsiteetuma hammaan ani irraa si odeessu eeggatta. Hammaan ani irraa si odeessutti akkanan gaafanne mee afiga. Hatta akuuna ana alladhii ufassiruhu laka anuma eeggatta. وهذا من الخضر را تأديب أدب برسيس وبر درسي وإرشاد لما يقتدي دوام الصحبة أكتي وجي ترنك أدب برسيسو أكتي وجي ترني أما سر خايا موسى ندو أدب قدي ee obsee taa'e ee adabu godhe waan ajaa'ibii Khadiir irraa harkaa nabiin akkas je'eeni Allah edoo hasabbaru ta'e waa hoddu nurraa odeesse jedhe. Eeysaa osa Muusaan baru faxina. Haaya. فانطلقا حتى إذا ركبا في السفينة خرقها قال أخرقتها لتغرق أهلها لقد جئت شيئا إمرا. يقول تعالى ربك فانطلقا موسى في خدرياء يوشعي خنا نمتك أمال الرادب النججوبة. فانطلقا يوشعي في خدري في موسى ياء مقا بهرا ياء ميلو مسانيتي ياء ججو حديث أكس جابر. فانطلقا موسى خدري ياء ميلو مسانيتي ياء مقا بهرا ياء هم دوني تك أركتني ياء أقو أركتن دوني خرن خدرني بيخني أجران رامفوني كنمن سيني جاني. حتى إذا ركبا دوني أقو سينا خرقها دون مسنومان أرين إني لو هنتا تكرابو قاسي لو هنتا تكرابو قاسي علمين خدر أركو موسى هنار دوني تكرابو قاسي. قال موسى نجي أخرقتها الله دوني نماني أرتي. Litughriqa ahlahaa ummata bishaani fixuufi urte. Laqad ji'ta khadiroo dalayde shay'an imraa shay'i jibbamaa dalayde je'an. Darasicha sheekhaan akkana ji'u ajiib. Waan shari'aadhaan wal faalleysu agarraan akkana je'an. Waan shari'aan wal faalleysu irratti obsuu hin dandeenye. Qalaa looha loohii takka buqqaasee bar. Loohii doonii irraa qottoodhaan irraa buqqisee bar. Faqaala Muusaan akka je'een, Ummanni kun nowlillee nurraa hin fudhanne, akkamitti doonii isaanii irraa caccabsita je'een. Waan shari'aan wal kallafaati, aadaanillee wal kallafti. Ammoo Khadiriin kuni nabiyyiidha, wahyiidhaa itti dhufa. Wahyi itti dhuftuu jira. Baara kana keessa mootii zaalima tokko jira. Loohantaa bareedduu yoo arke abada dirqin namarraa fudhata. Tun immoo eeybooytuu hoggu taate, ta loohantaa takka hin qabne hoggu taate, firraa jibbee dhiisaa fi jibbee haa dhiisuufiif akkana godhaa. Fanxalaqaa miila isaaniitiin yaa'an, Muusaa Khadiriin yaa'an, miilaan lafa yaa'an, moggaa baharaa yaa'an, hamma doonii markaba tokko arkatanitti yaa'an. Hattaa izaa rakibaa hoggu yaabbatan, doonii sun takkaa markaba sun hoggu yaabbatan, lakanuma nowliin malee koran sun kharaqahaa Khadiriin kuni baqayse, loohantaa takka irraa fuudhe. Qaala Muusaan agharaqtahaa ni baqaysite takkaahuu ni fottoysite litughriqa ahlahaa ja'an. Amala san laal gara Khadirichi irkise. Litughriqa anta haa dhumaniidhaaf bishaanitti ati. Haa dhumaniidhaafi baqaysite ahlahaa ahlii isii bishaanif fixuudhaaf jee. Laqad ji'ta Khadiraw dalayne shay'an imraa shay'i jajjabaa shay'i jibbamaa jechuudha. Darasichi akkas namaan ji'u eenyutti fudhachuu danda'a? Qaala duuba Khadiriin akka jedhe, alam aqul hin jennee boo, innaka ati naa wajji deemuu irratti obsa hin qabdu, jerjera qabda, naa wajji deemuu irratti obsa hin qabdu duraanuu siin hin jenne. Qaala Muusaan ni jedhe, laa tu'aakhidnii nan qabin, waanin irraanfadheef nan qabin, walaa turiqnii nan dirqin, min amrii hujii dalagaa kiyyaarraa jabdutti jechuun irraanfateef dhorkuun jaba. Irraanfateef dhorkuun dandayanii maa irraanfatte jettee nan cinqinii jechuu maanaan haa isinii galu laata. Amrii kiyyarraa jabduun nan dirqin jechuun irraanfateef dhorkitti nan dirqin jechuudha. Allah yaa Rabbi. Laa tu'aakhidnii nan qabin, waanin irraanfadheef nan qabin, walaa turiqnii nan dirqin, hujii dalagaa kiyyaa irraa jabdutti irraanfateef dhorkun nan dirqin jaa. Haaya amma kunoo gaafate irraanfataan gaafate. Tan lammaffaadhaa ammoo amdan beekaadhaan. Tan sadaffaa ammoo sharxiidhaan. Haayye. فانطلقا حتى إذا لقيا غلاما فقتله قال أقتلت نفسا قال أقتلت نفسا زكية بغير نفس لقد جئت شيئا نكرا. Akkas immas. Fanxalaqaa yaa'an, miilaan lafa yaa'an, hattaa izaa laqiyaa quunnaman, gulaaman mucaa tokko, yal'abu ma'a sibyaan ijoollee wajji taphataa bar mucaan. Faqatalahu Khadiriin ajjeese, yogguma takka mataa isaa qabee mataarraa buqqaase. Gariin riwaayaa immoo ableedhaan mure jedha. Hoggu mataa buqqise hiddeen gaa mataa itti jala deeme ableedhaan irraa mure. Lib godhe mucaa. Qaala ammaas Muusaan kaa waan shari'aa kan lafaatiin ni waa usan. Aqatalta nafsan lubbuu namaa ajjeefte zakiyyatan qulqullii kan taate badii balleeysaarra bighayri nafsin kan naman ajjeesin laqad ji'ta shay'an nukraa. Shay'i jibbamaa tanatti ammas jedhan ta shari'a jibbamtu. Inninis ammoo waayumaani dalaga. Maaliif mucayyoo kuni fa'innahu xubi'a yooma xubi'a kaafira. Guyyuma uumameehu kaafirummatti uumame mucaan. Edoo jiraate. Haadha abbaan mucaa tokkicha sun malee hin qabanii haadha abbaa huka garagalchu ta'a. Irraa ajjeese. Akkasit duuba haadha abbaan sun eegas intala takka dhalanii intalti nabiyyii heerumte ilmaan nabiyyootaa horte. Duuba aqatalta nafsan zakiyyaa maaja silattuu lubbuun xixiqqoon namni adoon baaluqin yoo nama ajjeesanii hundu'u. Amma inni kajeellaan ni aqatalta nafsa ajjeefte ta qulqullee takka ajjeefte ta namaa hun ajjeesin ja'an. Wallee jennaan la'alla fi shar'i Muusaa shari'aa nabiyyallaahi Muusaatti ijoollee yoo nama ajjeefte ni duuti. Walleenuu jenne rabbumaa haqiiqaa amrii beeka. Shari'aa nabiyyallaahi Muusaatti ijoollee yoo kani waa ajjeeftu taate ni duuti jechuudha. Laqad ji'ta فانطلقا حتى إذا لقيا غلاما فقتله أجيس jechuudha. Mucaa tokko ijoollee hojii taphatu arge. Mucayyoo sun akkasuma mataa qabe. Faatja'ahu ni ciibsee bar. Ablumaanuu qalee bar. Harkaatu buqqisee jira. Waan jala rarra'u sun ableen irraa mure. Qaalaa qatalta nafsan zakiyya lubbuu badii hin qabne qulqulli jeefte bighayri nafsin kan aman ajjeesin jedhe. أي ولما هي وأنه طبع كافرا كما في صحيح الحديث جيش. Mucaan sun kaafira xabbaame edooniif immoo guddate haadha abbaa huu garagalche. Kullu mawludin yuladu ala alfitra فأبواه يهودانه أو ينصرانه أو يمجسانه جنة ونجان سني عاما مخصوصي mucaa hadin ajjeese malee jenna. Mucaa hadin ajjeese malee kulli namaatu islaaminaa qeebalaatuma dhaba. Kun immoo silaa guddatee islaaminaa qeebalu. Aama maqsuusii bara. Duuba maaliif lubbuu qulqullii ta naman ajjeesin maa ja'a yoo nuun ja'an la'alla fi shar'i Muusaa أن السبي أو الصغير يقتل يؤخذ بمعصيته يجن. ولا شريعة نبي موسى ijoollee yoo waa balleessite badiisiitiin ni qabamti jechuu jira yoo isinii gala. Maaltu hafe achitti? Haya gana hafe ammas. Jeemi qaala alam aqul laka innaka lan tastatii'a ma'iya sabra. Allah subhaanahu wa ta'ala a'lam. Dubbiin ni deemti. Boruus akkasuma walitti dirra malee.